Barumsa keenya irraan immoo kan qabannee dhufne jechoota dhedheeroo ni ilaalla jechuudha. Jechoota dhedheeroo duwwaa itoo hin ta'in jecha tokko akkamitti jalqabaa kaasee yookiin immoo hundee isaarraa ka'ee akkamitti babal'achaa deema, akkamitti dheerachaa deema, akkamitti yeroo dabalamu ishee dabalamtuu ishee dheerattu akkamitti ilaalaa deemna kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Fakkeenyaaf jechoota garaagaraatu jiru. Isaan sirriitti adda baasnee kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf isinii afaan Oromoo dubbisuuf akkasumas barreeffachuu fi wanna qo'achuu qabdanii sirriitti qo'achuu isinirra eegama jechuudha. Maaliif afaan Oromoo ergaa qubee adda baastanii erga dubbisuu jalqabdanii booda jechoota akkas diddiirsuu kana sirriitti hubachuu qabdu. Yookaan immoo yoo jechoota ijaaraa jirtu taanaan immoo jechoota akka ijaaramanii sirriitti amma dhumaatti viidiyoo kana hordofuu isinirra eegama jechuudha. Kanaaf amma dhumaatti viidiyoo kana hordofa jechoota sirriitti diddiirsinee. Kanaaf namoonni viidiyoo kana ilaaluu keessan dura chaanalii kana subscribe hin goone subscribe gochuudhaan barumsoota adda addaa isinii qaqqaba jechuudha. Viidiyoo kana immoo jalqabuu keessan dura like godhaa isiniin jedha. Namoonni karaa keessoon sirriitti afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreega dabalatee barachuu barbaadan karaa bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegramiin nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanii sirriitti barachuu dandeessu. Bakkuma jirtaniin onlaayiniidhaan barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma gara barumsa keenyaatti yeroo deemnu qubee jecha keenya har'aa jalqaba asirra jalqabna. Jechoota asirra jiranii sagalee lama qabdi jalqaba irratti. Sagalee lama qabdi. Sagalee lama jechuun qubee dubbachistuu fi dubbifama wal faana yeroo dhufanii sagalee jedhama. Yeroo sagalee lamaa fi isaa ol walitti dhufee yeroo jedhu immoo jecha jedhama. Kanaaf amma jecha gabaabaarraa gara jecha dheeraa yookiin immoo jecha wal xaxaatti akkamitti akka deemuu danda'u kan ilaallu ta'a jechuudha. Amma asitti haa jenna. Haa as immoo fee jira. Kanaaf haaffee jedha. Amma isheen kuni sagalee lama qabdi. Dubbisuuf rakkistu salphaadha. Haaffee jenna. Amma haaffee kanarratti raa yoo itti daballee maal ta'a? Haaffeerraa. Argitanii raa kana daballee jechuudha. Kanaaf haala kanaan salphaatti ilaalaa lama deemuudha. Haaffeerraa. Raa kana immoo gara ruutti yoo jijjiiramte maal taati? Haaffeeruu. Argitanii alaatti jijjiiramuu danda'u. Kanaaf hundee ishee qabattaninnaan ishee dhumarra dabalamtu dabalaa deemuudha jechuudha. Dabalaa deemuudha. Ittaanee kan jiru asii haafee. Raan jira achi maa daballe sagalee maa jedhu dhumarratti daballe. Raan jira maanis jira. Kanaaf haaffeeramaa jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru immoo maa inni ture muu itu godhannee itu muu goone immoo maal ta'a? Haaffeeramuu. Argitanii akkatti jijjiirama dhufe. Kanaaf hundee isaa haaffeerraa amma haaffeeramuutti geenye jechuudha. Kanaaf jalqaba irratti haaffeerraa achi booddee haaffeeruu achi haaffeeramaa. Inni kun sagalee meeqa qaba? Sagalee 4 qaba. Haaffeeramaa. Inni ittaanee jiru immoo haaffeeramuu. Kanaaf haala kanaan maal jechuudha? Jijjiirama dhufaa jechuudha. Salphaarraa gara wal xaxaatti deemaa dhufaa jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Ittaanee kan jiru hojii jedha. Inni kun sagalee lama qaba. Yookiin immoo qubee jecha abbaa sagalee lamaati. Hoon jira, jii jira, hojii. Hojii kana amma maalitti daballee echuu itti daballee asitti hojjechuu ni ta'a jechuudha. Okay, hojjechuu kanarratti immoo taamuu yoo itti daballee taamuu dhumarratti itti dabalame. Kanaaf
hojjetamu hojjetamu ta'a jechuudha. As immoo chi inni ture hojjechuu asii dubbisnee isaa yoo itti daballee hojjechiisaa ta'a jechuudha. Asii qubee dubbachiistuu dhumarra jirtu gara aasee turte gara utti hojjette suu taati. Kanaaf akkuma jirutti hojjechiisuu ta'a jechuudha. Hojjechiisuu. Haala kanaan dubbifamuu danda'a. Hojii ishee salphaadha. Hojii, hojjechuu, hojjetamuu, hojjechiisaa, hojjechiisuu. Sirriitti ilaalaa jechuudha. Hojjechiisuu. Kanaaf haala kanaan maal gochuu danda'ama? Salphaarra gara xaxaatti deemuun danda'ama jechuudha. Okay. Qubeen yookiin immoo jecha itti jiru maalidha? Jecha irra butaa kan qabudha. Naan asitti irra butaadha. Hun jennee dubbisna irra butaa waan taateef. Hundee. Kanaaf hundee kan jettu kana maalitti daballa? Uumaa yoo itti dabalee hundumaa ta'a jechuudha. As immoo hundeessaa itti dabalame argitanii hundee inni ture saa hundeessaa sirriitti ilaalaa. Achitti aanee kan jiru immoo hundeessuu dubbachistuu saa ture utti jijjiirame hundeessuu. Okay. Inni itti aanee jiru faama itti dabalame. Faama hundee irratti faama yoo itti daballe hundeeffamaa ta'a jechuudha. Kanaaf jecha keenya ishee salphaa hundee asii uumaa itti daballu iski dubbisaa isin hundumaa isitti aanee jiru dubbisaa hundeessaa ishee asii jirtu hundeessuu. Okay, isheen kun kan keessanii hundeeffamaa ta'a jechuudha. Hundeeffamaa. Okay, qubeen yookiin immoo jecha itti aanee jiru ijaaruu ta'a. Qubeen ishee jalqabaa i guddaadha. Ijaaruu jenna. Ijaaruu kana ama yoo itti daballee maal ta'a? Ijaaramaa. Maa kana gara mutti yeroo jijjiiramu immoo maal ta'a? Ijaaramuu. Okay, ijaaramuu. Amma ijaaraa kanarratti chu yoo itti daballee maal ta'a? Ijaarrachuu ni ta'a jechuudha. Itti aanee kan jiru ijaarsiisuu. Kun immoo xinnoo wal xaxate miti siisuu itti daballee ijaarsiisuu. Kanaaf amma isintu dubbisaa jechuudha. Dabareen kan keessanii dubbisaa ijaaruu. Ishee lammaffaa dubbistanii ijaaramaa. Sadaffaa ijaaramuu. Afuraffaa ijaarrachuu. Shanaffaa ijaarsiisuu ta'a jechuudha. Ijaarsiisuu. Haala kanaan qo'atamuu danda'ama jechuudha. Okay. Jecha keenyatti aanee jiru immoo maalidha? Sagalee sadii qaba. Ja, la,
la jaalala jaalala jedha jaalala. Kanaaf jaalala kana laa kana gara lee laa kana jabeessine gara leetti daballee maal ta'a jechuudha jaalale jaalale jaalale. Asimmoo yeroo dhufnu jaalatama argitanii sagalee sadi gara afuritti deeme jechuudha. Jaalatama jaalatama. Achoo maalitti daballee chu yootti daballee jaalachu jaalachu. Taanee kan jiru maali? Jaalachiisu chiisuutti daballe chiisu jaalachiisu ni wal xaxaadha jechuudha inni kun. Kanaaf isheen shalbaa maalidha? Iski isintu dubbisaa. Jaalala jaalala. Taanee kan jiru jaalale. Sadaffaa jaalatama jaalatama. Taanee jaalachu jaalachu. Taanee kan jiru shanaffaa kana dubbistanii bakka biraavoodha. Jaalachiisu jaalachiisu haala kanaan qo'atamuu danda'ama jechuudha. Okay, jecha kana gama kana jiru immoo abbaa sagalee lamaati. Abbaa sagalee lamaadha. Sagalee jee fi sagalee chaatu jira. Kanaaf jecha jennee hundi irraa kana jecha jecha jennee amma maa yoo itti daballee maal ta'a? Jechema jechema ta'a jechuudha. Jechema. Itti aanee immoo jee oota itti daballe oota kan itti daballu baay'isuu yoo barbaanne waan tokko baay'isuu yoo barbaanne oota itti daballa. Jechoota hoolota namoota akka jedhamere oota yeroo itti daballu baay'ina agarsiisa jechoota jechoota. Achimmoo wal xaxaatti dhufna jechuudha. Wal xaxaatti dhufna. Jechisiisu jechisiisu jechisiisu. Amma immoo caalmaatti wal xaxaa gara ta'etti deemna. Jechisi jennee miti si tennee suu jennee asitti garuu as immoo sagalee lamatti fachuu jennee jechisifachuu jechisifachuu. Ila sadheeraa kana shaakalaa ishee yeroo baay'ee jechisifachuu jechisifachuu ta'a jechuudha. Asii amma immoo sintu dubbisaa. Maal irraa jalqabne? Jecha jecha. Lammaffaa kan keessanidha. Jechama. Sadaffaa jechoota. Okay. Afuraffaa ishee kanas kan keessanidha. Jechisiisu jechisiisu. Bakka sadhumaa kana bakka kana dubbistaninnaan bakka afaan Oromoon isin rakkisu jechuudha. Sirriitti dubbisuu kana bartanitti. Yeroo dheeraa isin ilaalladha kanaaf. Jechisifachuu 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 jennee dubbisna jechuudha. Okay. Itti aanee kan jiru jecha keenya abbaa sagalee lamaati. Maal jedhaa? Sagalee kee fi sa jira. Keessa keessa. Kanaaf keessa jennee hundarraa keenya. Kanaaf keessaa uma itti daballa. Umma yeroo itti daballu keessuma keessuma. Okay. Keessummaa irratti oota yoo itti daballee ammas sagalee tokko amma sagalee ummaa daballee turre amma immoo keessummaa irraa oota daballee baay'isna jechuudha. Oota yeroo itti daballee
keessummoota. Keessummoota. Keessummoota ta'a jechuudha. Ittaanee keessummaa irratti eessuu itti daballa. Eessuu ammoo baay'ee wal xaxaaqoona yookiin immoo ni dheeressina jechuudha. Achi booddee maal ta'a? Keessummeessu. Argitanii? Suu iddoo lamatti dhufe. Keessummeessu. Keessummeessu ta'a jechuudha. Amma kanan dheerachuu danda'a. Sagalee jechoota afaan Oromoo dheeroon baay'ee jiru jechuudha. Achi keessummeessu irratti si achi immoo tu itti dabalee dhuma irratti yoo tu itti dabalee keessummeessitu. Argitanii? Keessummeessitu. Amma sagalee biraa tu dabalee jechuudha. Keessummeessitu. Okay. Amma isintu dubbisa. Jalqaba irratti keessa. Keessa. Lammaffaa kan keessanidha. Keessumma. Keessumma. Sadaffaa irratti kan keessanidha. Keessummoota. Keessummoota. Bakka inni afuraffaa dubbistanii naan bakka shanaffaa isin rakkisu. Kanaaf keessummeessu. Keessummeessu. Okay. Inni taanee jiru inni dhuma inni kun isa dheeraadha bakka. Keessummeessitu. Keessummeessitu. Keessummeessitu jennaa jechuudha. Okay. Gama kana naa dhufnu. Gama kana irratti maaltu jira? Kolfa. Kolfa. Kolfa jedha. Sagalee sadii qabaachuu danda'a. Maaliif irra buutaan sagalee irra buutaan jira waan ta'eef koon jira. Sagalee irra buutaan laan jira. Achi faan jira. Kolfa. Kolfa. Kanaaf kolfa irratti iitu itti daballee kolfiitu. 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 Achi kolfiitu irratti amma immoo ni jijjiirra. Chiisu yoo itti daballee koofallaan irra buuta. Ammas koofalchiisu. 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 Su irratti maal bakka busnaa su saatti yeroo bakka busnu koofalchiisa. Koofalchiisa. Amma dubbachiistu baasnee tu daballa. Balleessinee tu itti daballee koofalchiistu. Isaan irra butaa goonee jechuudha. Koofalchiistu. Koofalchiistu ta'a jechuudha. Kanaaf inni jalqabaa maal jedhaa? Kolfa. Kolfa. Taanee kan jiru kan keessanidha. Kolfiitu. Kolfiitu. Ittaanee kan jiru koofalchiisu. Koofalchiisu. Ittaanee kan jiru kan keessanii koofalchiisa. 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 Inni kun koofalchiistu. Koofalchiistu. Koofalchiistu ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan salphaarraa gara xaxaatti deemuu ni danda'ama jechuudha. Sagaleen keenya inni ittaanee jiru abbaa sagalee lamaati. Abbaa sagalee lamaati. Lee fi ji jira. Lee fi ji walitti leejii ta'a. Leejii. Leejii ta'a goonee dubbisuu dandeenya. Leejii. Achi boodee saa itti daballee leejiisaa. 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 Achi irra butaa naa itti daballee su yoo goonee leen
leenjisu, leenjisu, leenjisu. Ittaani hoo leenjisaa irratti muudhuma irratti yoo daballe maal ta'a? Leenjisamuu, leenjisamuu, leenjisamuu. Achi booddee suu yoo itti daballe maal ta'a? Leenjisiisuu, leenjisiisuu, leenjisiisuu ta'a jechuudha. Kanaaf leenjisaa, leenjisaa, leenjisuu, leenjisamuu, leenjisiisuu, leenjisiisuu, leenjisiisuu ta'a jechuudha. Okay, har'aaf sagaleen keenya ni dhuma. Sagaleen keenya ni dhuma. Abbaa sagalee sadii qabudha. Liqeessa, liqeessa, liqeessa. Amma sagalee tokko dabala. Tu yoo itti daballu liqeessitu, liqeessitu, liqeessitu ni ta'a jechuudha. Ittaan immoo faataatti dabala. Liqeeffata, liqeeffata, liqeeffata. Ittaan yoo chuu itti daballu taa ture asii chuu yeroo itti daballu liqeeffachuu, liqeeffachuu. Amma liqeeffachuu irratti maalitti daballaa? Suu kan jedhu yeroo itti daballu liqeeffachiisuu, liqeeffachiisuu, liqeeffachiisuu ta'a jechuudha. Kanaaf amma kan keessannaa salphaa irratti jalqabna. Liqeessa, liqeessitu. Kan keessanni kun liqeeffata. Ishee kana dubbisa. Liqeeffachuu, liqeeffachuu. Isa wal xaxee immoo dubbisa iski. Liqeeffachiisuu, liqeeffachiisuu ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan jechoota afaan Oromoo salphaa yookiin immoo dubbisuuf salphaa ta'an irraa gara dubbisuuf rakkisan wal xaxaanitti haala kanaan shaakaluun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf namoonni afaan Oromoo, Ingiliffaa, Amaaraffaa, Herreegaa dabalatee barumsoota biroo karaa onlaayiniin barachuu sirriitti barachuu barbaadanii bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa sooshaal miidiyaa waatsaappii, imoo akkasumas teelegiraamiin nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanis sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Namoonni sabiskiraayibii itoo hin gootin amma yoo ilaalaa jirtanii chaanaalii kanaa sabiskiraayib gochuudhaan barumsa garaagaraa isinii qaqqabaa jechuudha. Barumsa keenya har'aa kana fakkaataa ture. Barumsa biraatti amma walitti deebinu nagaan tura.